Galanni kan kee guddaadha, himu qofayyuun waa gala. Kalama rabbii nuuf laattee nu baaftee laga wallaalaa, akka urjiitti mul'adhu, hamtuun takkasin argini. Gaddisni markadun nasri eeli ta'liimil qur'aanii, akka urjiitti mul'adhu, hamtuun takkasin argini. Gaddisni markadun nasri eeli ta'liimil qur'aanii. Galanni kan kee guddaadha, himu qofayyuun waa gala. Kalama rabbii nuuf laattee nu baaftee laga wallaalaa, akka urjiitti mul'adhu, hamtuun takkasin argini. Gaddisni markadun nasri eeli ta'liimil qur'aanii, akka urjiitti mul'adhu, hamtuun takkasin argini. Gaddisni markadun nasri eeli ta'liimil qur'aanii. Bismillaahidha jalqabne, kaani waa hundaan banadhu. Rabbii koo alhamdulillah, kaaniin hoggayyuu faarfadhu. Jireenyi kiyya hammaatus, gammadu sirraan fagaadhu. Yoo jiruun na jabaattellee, yoomiyyuu sin irraanfadhu. Tolli naaf olte hedduudha, san hundaa hin irraanfadhu. Fayyaa fi ijaa fi gurraa nicmaa fi irratti hin daagadhu. Alhamdulillahin ja'a, yaa kaniin isa abdadhu. Hunda sirraa hin eeggadha, rakkadhuus naman gaafadhu. Alhamdulillahin ja'a, yaa kaniin isa abdadhu. Hunda sirraa hin eeggadha, rakkadhuus naman gaafadhu. Abbaa markaza barsiisu, oomisha biqiltootatiin qur'aanaa barsiisaa jira, isa milkeessuu rabbiin. Yaa ustaaza kan koo qaalii, nu barsiifte islaamummaa. Yaa ustaaz Muraad Bayaanii, galanni keessa yoom dhumaa? Yaa ustaaz Muraad Bayaanii, galanni keessam yoom dhumaa? Galanni kan kee guddaadha, himu qofayyuun waa gala. Kalama rabbii nuuf laattee nu baaftee laga wallaalaa, akka urjiitti mul'adhu, hamtuun takkasin argini. Gaddisni markadun nasri eeli ta'liimil qur'aanii, akka urjiitti mul'adhu, hamtuun takkasin argini. Gaddisni markadun nasri eeli ta'liimil qur'aanii. Qur'aana mucjizaa keenya, zalaalam ittiin jiranna. Dabareewwan seenaa hunda dubbifnee irraa baranna. Haalee maaltu tahee dabre isarraa laallee qoranna. Waan boruu dhufuus ni beeka, isarraa laallee hubanna. Addunyaa fi akhirattis gorsa waahee milkaa'ina. Hundaafuu isa furtuudha, isa gammachuu nuuf kenna. Faadhinnaa lubbuu teenyaatis to'annoo jala oolchina. Waa hundaaf daangaa godhanne, waan hamtuurraa iftiisina. Waa hundaaf daangaa godhanne, waan hamtuurraa iftiisina. Isarraa fagaachuun qabnu nuti dhaloonni qur'aana. Jireenya keenyaaf ba'eessa, borus nuuf taha gaachana. Akka boru nuuf dhaabbatu arrumaa itti hojjanna. Barannee ittiin jiraanne, rabbirraa milkii abdanna. Barannee ittiin jiraanne, rabbirraa milkii abdanna. Galanni kan kee guddaadha, himu qofayyuun waa gala. Kalama rabbii nuuf laattee nu baaftee laga wallaalaa, akka urjiitti mul'adhu, hamtuun takkasin argini. Gaddisni markadun nasri eeli ta'liimil qur'aanii, akka urjiitti mul'adhu, hamtuun takkasin argini. Gaddisni markadun nasri eeli ta'liimil qur'aanii. Markaza qur'aana rabbii barsiisuuf jecha dadhabu, kabajaa diinii nu godhe, maqaa diin keenya ol qabu. Amantii teenya barsiisuun madda diin namaaf waraabu. Kalama rabbii barsiisuuf takka hin dhiifne ta'abu. Alaabaa amantii teenyaa. Horsiiftee ifatti baaftee, ummataallee barsiisuudhaan barnootaan taja uwwiftee, Qur'aanaa Rabbii mi'aasaa hanga aarraa nu barsiiftee, diin Rabbii dhaaltee dhaalchisuuf amaanaa ifirra fuutee, diin Rabbii dhaaltee dhaalchisuuf amaanaa ifirra fuutee, abbaa markaza barsiisuu oomisha biqiltoota diin Qur'aanaa barsiisaa jira isa milkeessuu Rabbiin. Yaa ustaaza kan koo qaalii, nu barsiifte Islaamummaa, yaa ustaaz Muraad Bayaanii, galanni keessa yoom dhumaa? Yaa ustaaz Muraad Bayaanii, galanni keessam yoom dhumaa? Galanni kan kee guddaadha, himu qofa yoom waa gala. Kalama Rabbii nuuf laattee, nu baaftee laga wallaalaa, akka urjiitti mul'adhu, hamtuun takkasin argini. Gaddisni markadu nasrii eeli ta'liim Qur'aanii, akka urjiitti mul'adhu, hamtuun takkasin argini. Gaddisni markadu nasrii eeli ta'liim Qur'aanii. Warra waa adda baafatu malee hin hordofne cubbuu, waa Rabbiin dirqama godhe kan namuu hordofuu qabu. Dirqamaatu nurra jira kalama Rabbii barachuu, barannee jala deemuudha milkaa'inni biyya lachuu. Rabbumaatu isin file lachuu wal faana argachuu, kana carraaqqachaa turtan Qur'aanaaf taatanii michuu. Arra eeyba geessan kunoo firii hojiidha argachuu, baga geessan carraa kanaaf kongiraa guyyaa gammachuu. Arra eeyba geessan kunoo firii facaaftan argachuuf, baga geessan carraa kanaaf kongiraa guyyaa gammachuu. Galanni kan kee guddaadha, himu qofa yoom waa gala. Kalama Rabbii nuuf laattee, nu baaftee laga wallaalaa, akka urjiitti mul'adhu, hamtuun takkasin argini. Gaddisni markadu nasrii eeli ta'liim Qur'aanii, akka urjiitti mul'adhu, hamtuun takkasin argini. Gaddisni markadu nasrii eeli ta'liim Qur'aanii. Maatiileen markazaa hundiin hancaayaadiin wal barsiise, warra tokkummaan isaanii tokkummaa diinii mul'ise, warra tokkummaan jiraatu diinirraa wal jajjabeesse, khaddamtoota diin qaqqaalii kan Rabbiin tokko taasise, amiirrotaa fi horeedha galatoonfamuu qabanii, jarmayaa tokkummaadhaatiin markazaa kan nu tubdanii, tokkummaa fi qindoominaan hojjetan hujii teeysanii, badhaasaa hujii teeysanii haa ta'uu barjannannini, badhaasaa hujii teeysanii haa ta'uu barjannannini. Abbaa markaza barsiisuu oomisha biqiltoota diin Qur'aanaa barsiisaa jira isa milkeessuu Rabbiin. Yaa ustaaza kan koo qaalii, nu barsiifte Islaamummaa, yaa ustaaz Muraad Bayaanii, galanni keessa yoom dhumaa? Yaa ustaaz Muraad Bayaanii, galanni keessam yoom dhumaa? Galanni kan kee guddaadha, himu qofa yoom waa gala. Kalama Rabbii nuuf laattee, nu baaftee laga wallaalaa, akka urjiitti mul'adhu, hamtuun takkasin argini. Gaddisni markadu nasrii eeli ta'liim Qur'aanii, akka urjiitti mul'adhu, hamtuun takkasin argini. Gaddisni markadu nasrii eeli ta'liim Qur'aanii. Galanni kan kee guddaadha, himu qofa yoom waa gala. Kalama Rabbii nuuf laattee, nu baaftee laga wallaalaa, akka urjiitti mul'adhu, hamtuun takkasin argini. Gaddisni markadu nasrii eeli ta'liim Qur'aanii, akka urjiitti mul'adhu, hamtuun takkasin argini. Gaddisni markadu nasrii eeli ta'liim Qur'aanii.